بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboloowwan Islaamaa, hordoftoota yookaan obboloowwan jala deemtanii Tawfiiq BN, warri jala deemtan marrinuu bakka jirtanitti nagaya Rabbiiti fi rahmanni Rabbii keessanii isinirratti haa tahu. Rabbiin bakka jirtanitti diinii Islaamaa bareedaa kanarratti halkanii guyyaa keessatti isin haa tiksu. Duuba as dura darsii dabarte keessatti waa'ee Qur'aanarraa walii dubbannee turre. Qur'aanni maali waan jedhamurra walii haasofne. Kitaaba Rabbii kennaa kana haada jabaa hin cinne isa Rabbiin karaa nuu godhe kanarraa walii haasofne. Waan sila duratti Qur'aanarraa baratamuuf malu cufaayyuu gabaabatti wal barsiifnee turre. Qur'aanni kuni yoo Rabbi jedhe gama hiikoo Qur'aana seenuuf taana darsii ardhaa tanaan boodatti. Wanni isin darsii ardhaa tanaan boodatti itti qophooftanii, warri Rabbiin isinii laaffise, kitaaba Qur'aanaa aansuuf ka deemnu tafsiira, tafsiir Hadaa'iqu Ruux Warreeyhaan isa jedhamu, fi rawaabii culuumi ilqur'aan, تأليف شيخ العلامة محمد أمين بن عبد الله الأموي العلوي الشافعي isa jedhamu. Tafsiira kana yoo qabaattan qopheeffadha inshaa Allahu. Namni san dhabdan ammoo Teyseer Eysaru Tafaasiir Likalaami Aliyi Ilkabiir ka jedhamu, Abubakri Aljaabiri Aljazaa'iri, kitaaba kanarralle inshaa Allahu ni lallaalla. Duuba yoo Rabbi jedhe sun waan isin fuulduratti qopheeffattanii Qur'aana jalaan deemtan hiikkoo isa. Ammoo achi duratti wanni wal barsiifnu, Qur'aanni kalaama Rabbal Aalamiina ka kamajaa qabu kuni adaba shari'aan nu barsiifte jira. Mee adabni Qur'aanaa, naamusni Qur'aanaa, nama hiikoo isaa baratuuf deemu tahina, nama alfaaza qubee isaa qara'uuf deemu tahina, naamusni Qur'aanaa gizee lafaa ol fuutu naamusa akkamtu nurraa fedhama waan jedhurraa diqqo walii haasofna obboloowwani. Duuba aadaabu tilaawati ilqur'aan, naamusni. Nama tokko ka Qur'aana fuudhee qara'uuf deemu, lafzii isaa tahitti ma'anaa isaa qara'uuf ka deemu, aadaabni isaa alwuduu'u, dura weysaa qabaatu. Yoo Qur'aana qara'uuf deemte, ma'anaa isaa jala hordofuuf deemte, weysatu obboloowwan, weysaa kaamila duratti godhatu. Weysaa kaamila godhatuu kana maaltu irratti nu qajeelche? Ragaan nu qabnu ka gizee Qur'aana lafaa ol fuune qaraatif nu weysa akka weysa nu itti nu qajeelchu ragaan keenna maali? Mee hadiisa kana kuno, rawaahu Xabraaniyyu wasahahahu Albaaniyyu, riwaa Xabraanii ta Imaamni Albaanin sahiiha jedheenii addeeyse tana sahiiha jaami'aa keessatti, sahiiha jaami'aa hadiisa kaaye keessa akka Imaamni Albaaniin sahiiha jedheenii nuuf odeeyse. An Ibnu Cumara radiyallaahu canhuma, Abdallaahi ilma Umarirraa nu odeesse, abbaaf isallee Rabbi irraa haa jaalatu. Anna annabiyya sala Allaahu alayhi wasalam, Rasuulli Rabbii, Qur'aanni kun in tuqamu illaa xaahirun, nama xahaaraa qabu malee Qur'aanni kun in tuqamu jedhe Nabi Muhammad. Duuba Qur'aanni nama xahaaraa qabu malee akkan tuqamne jedhee. Hadiifni kuni xahaaran wudu'a qabaatuun hadasa diqqarraa xahaarama jedhamte, janaabdarrallee qulqulleeffatuun hadasa guddarraa qulqulleeffatulleen xahaarama jedhamte. Duuba Qur'aanni kun hin tuqamu, Qur'aanan tuqu, laa yamassu lqur'aana illaa xaahirun, Qur'aana nama xahaaraa qabu malee hin tuqu. Xahaaran tun waan cufa if keessatti jecha ammatu tokko waan taateef, hadasa diqqaa weysaa qabaatulleen keessa seente. Imaamni Albaaniin hadiifni kun bareedaadha, dura weysatuu qabanii. Duuba Qur'aana insha Allahu yoo hordoffii ma'anaa isaa godhuufi yookani jechoota isaa qaraanee Rabbii keennan gabbaruuf qaraanu, weysatuu qabna obboloowwan. Adabni duraa kana, adabni duraa kan weysaa godhannee, weysan eega qulqulloofnee irraa baane, kalaama Rabbal aalamiinaa keenna kana kamajaa wajjiin qaraanaaya. Duuba adabni lammaffaadha, yoo Rabbiin nuu laaffise, istiqbaalul qibla, qiblatti fuula deebi'anii Qur'aana qara'u. Yoo Qur'aana jarsii jala deeman, eega weeysatanii, yookan yoo qaraatii ufumaa qara'an, qiblatti fuula deebi'anii qara'uun naamusa Qur'aanni itti qara'amurraa takka yaa obboloowwan. Rawa Xabraaniyyu fil Awsat, Imaamni Xabraaniin kitaaba isaa Awsat keessan nuu odeeyse, wa huwa hasanun bishawaahidihi, hadiifni kun ragaa isaa wajjin darajaa hasanitti gaye jedhan. Hadiifni sahiihun lizaatihii jedhanii, hasanun lizaatihii jedhanii, akkasuma hasanun ligayrihii jedhan. Hadiisa birootiin darajaa hasanitti gaye hadiisichi kuni. An Abi Hureyraa, Abbaa Hureyra irraa odeeffame, marfuu'an Rasuulatti ol geeffameeya. Inna likulli shay'in sayyida, wanni cuftuu sayyida qabdi, wanni cuftuu waan irra caalaa tokko qabdi. Wa inna sayyida almajaalis, irra caalaan teessumaa, teessuma baniin Aadam taa'u keessaa ta irra caaltuu, qaabilatul qibla, ta fuula deebi'anii qiblatti deebi'anii taa'antu irra caalaa jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayh. Duuba teessumti maraa namni taa'u keessaa ta irra caaltu, ta irra sadarka qabeettii taate, yoo qiblatti fuula deebi'anii taa'an jechuu hadiisichi kun nu addeessaya. Duuba yaa nama Qur'aana qara'uu hedu, eega wadda'attee qaraati yoo aansitu. Yoo Rabbiin sii laaffise obboleessaf obboleetti naamusa adaba tokkorraa isiin sani qiblatti fuula haa deebinee qaraanuu yaa inshaa Allah. Duuba yoo qaraanu qaraatii tana wanni nurraa fedhamu, duuba obboloowwan, nama ma'anaa baratu tahitti, nama lafzii baratu tahitti, wanni nurraa fedhamu qaraatii teenna yeroo aansinu al-ikhlaasu fil qiraa'a, Rabbii tokkicha qofa fuula isaa itti kajeelu, Rabbii tokkicha qofa jaalachiisa jechuu niyyatu, Rabbii tokkicha kanarra akka inni haruufa takka takkaan sawaaba irrannaa deebi'u, aakhiraatti akka argadhu galata kana niyyatu, Rabbumaaf qofa qara'u, Rabbuma qofatti niyyatu. Duuba wanni ibaadan takka fayyaa namarraa akka isiin qeebalamtu godhu Rabbiif jecha godhu. Obboloowwan, bakki jabduun tan namni ibaadaa godhu hedduu jira ka ammoo na haa arganiif, na haa dhagayaniif, na haa beekaniif, aalima naan haa jedhaniif ka godhu ilma aadamirraa ni argama. Ammoo hanga Rabbiin nuu laaffise waan goonu isaaf goona jechu, isaaf qaraana, isaaf baranna, Rabbiif barsiifnan. Waanni jabduun ibaadaa namaa guduunfaa itti namaa godhu tana, obboloowwan islaamaa. Duuba yaa nama qaraatii qur'aanaa qara'uo, yaa nama ma'anaa baratuu hordofuo, Rabbiif jecha godhu, obboleessa kiyya. روى النسائي، إمامني نسائي نو أديسي جرا، وحسنه الألباني، إمامني ألباني حديث كان درجة حسن جئنو قال ميسه، عن أبي أمامة، أبا أمامة صاحب كان الرأو ديفم حديث كن، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه. Duuba akki jedhu hadiisa kana keessatti abbaan Umaamaa Rasuularraa nu odeesse: Rabbiin guddaan hin qeebalu, namarraa qeebalee galata irratti namaan deebi'u dalaggii takkallee, إلا ما كان خالصا, dalaggaa qulqulluu taate yoo taate malee, fuula Rabbii kennaa qofaaf ya dalagaa qulqulluu Rabbiif jecha godhan, وابتغي به, ka dalagaa sanitti barbaadame fuulli Rabbii qofti, Rabbii keenna qofaaf ati isarra galata barbaaduuf, isa jaalachiisuuf waan godhan qofatu sawaaba Rabbal Aalamiina irraa namni itti argata ya. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, akkana jedha Rabbal Aalamiinni. وما أمروا, ormi yahudaa, ormi nasaaraa, ormi muslimtoota tokkonuu hin ajajamne, إلا ليعبدوا الله, Allaha kana, Rabbii kana gabbaruu maletti hin ajajamne ya. Haala kamiin? مخلصين, haala isaa qulqulleessoo tahaniin, الدين, cibaadaaya isa qofa. Yaa obbolowan, na haa arganii, na haa dhagayanii, na haa beekanii, na haa faarsanii yoo bira jiraatte, ibaadan sun yoo fuulli Rabbal Aalamiinaa ittiin fedhini, duuba sawaabni keessatti hin jiru. Namuma obboloowwan ifaajee ittiin oolin jechu, nama dalagee xaaree cibaadaa isaa xiinxanaa itti naqe namni akkasiiti. Duuba ikhlaasni bakki irraa argamtu qalbi. Yaa Rabbi, qalbii teenna nu tolchi tasiif jecha waa gootu, tasiif jecha waa dalaydu, tasiif jecha qaraatu Rabbiin nu haa godhu, obboloowwan islaamaa. Duuba yaa nama qaraatii qur'aanaa qara'uho, eega wadda'attee qiblatti fuula deebitee ammas Rabbiif qara'a jechuu qomatee keessatti niyyatuu qabda. Duuba niyyaan bareedan isaaf jecha godhuu kun nurraa argamuu qaba, nurraa argamuu qaba, obboloowwanii. Eegas yoo ka qaraatis seentu taate, duuba qaraatitti yoo seenanii, an yasta'iidha alqaari'u min ashayxaani irrajiim, namtichi qaraatii quraanaa aansu tokko inni Rabbitti maganfatuu qaba shayxaana darbamaa taherraaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم jedhee qaraatii suuraa qara'uu heduu kana akkanatti aansuu qaba, shayxaana ifirraa darbuu qaba. Shayxaanni waa hedduu qalbii namaa tana keessatti hasaassii argamsiisa. Yoo ati kalimaa tana jette sirraa fagaata heewasa sammaraanu. Rabbi Qur'aana keessatti Nabi Muhammad yoo ajaju, warra Nabi Muhammad jala deemu cufaayyuu yoo ajaju, فإذا قرأت القرآن, yoo qaraatii qur'aanaa eegaltu, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, duuba maganfadhu, tikfami, atiin kun shayxaana darbamaa taherraa maganfadhu. Rabbiin Nabi Muhammadiin jedhe, waa hedduu qalbii tee keessa naq. Ati bar akka malee qaraata, ati bar akka malee hiikoo qur'aanaa beeyta, ati bar waan akkanaa akkanaati. Waswasaa hedduu namatti naqaa, akka inni sitti hin naqne irraa maganfadhu. Rabbi Nabi Muhammadiin jedhe, nabiyyii qalbiin isaa irra qulqulluu san, nabiyyii irra Rabbi sodaatu san. أنا أتقاكم وأخشاكم لله, namni irra Rabbi sodaatu, namni irra Rabbi eeggatu narra hin jiru jedhe Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Isaa santu isaa sanii Rabbiini yoo qaraatii qur'aanaa aansitu shayxaana irraa mee tikfam jedheen nabiyyiin jedhame. Jechi nabiyyiin jedhame kuni numaraan jedhame. Duuba obboloowwan, ka nabiyyiyyuu Rabbii yoo qur'aana qaraatu qulqullina qalbii Nabi Muhammad beekuu wajji Rabbi akkana jedhee, naasifaan maalay, naasifaanti yaa obboleessa kiyya maalayya. Tanaafuu duuba qaraatii qur'aanaa yoo eegallu adabni afraffaadhaa kana nuu tahuu qaba, inshaa Allahu. Duuba yoo qaraatii qur'aanaa tana eegallu, duuba obboloowwan islaamaa, keessattuu wanni jabaan, wanni walitti dhaamnu guddaan, haqiiqani yoo qaraatii qur'aanaa aansitu du'aa'ii keessatti godhadhu, Rabbii kee kadhadhu. Ati waan kalaama Rabbii qara'aa jirtuuni irra mataa ibaadaatti jirta. Yoo qur'aana qaraatu Rabbii kan kee jaalachiisaa jirta. Haalli warra nu dura dabree kan Nabi Muhammad dubartiin isaanii yoo nu himani, naamusa rasuula namni baruu fedhe qur'aanuma jette. Qur'aan khuluqni Nabi Muhammad qur'aana jette. Duuba obboloowwan, akkasitti yoo qur'aana qara'uu aansinee eegallu Rabbi kadhaa heddummeessu osoo qaraanu. Hadiisa Imaamu Muslim nuu baasan ka Xudeyfan ilma Yamaan odeeyse, أنه صلى خلف النبي صلى الله عليه وسلم, Huzeyfan angaaf tokko Nabi Muhammad boodan salaate jedhe. Salaata sunnaa boodan salaate, Nabi Muhammaditti hidhate, qiyaama leeylii, halkan dhaabbata halkanii duuban salaate jedhe. Nabi Muhammad gidee an duuban salaatuu aanse kana suuraa Baqraa dura nutti eegale jedhe. Duuba suuratul Baqraa kana qara'ee, duuba Nabi Muhammad ni xumure jedhe. Isii tan raka'uma takka keessatti suuratun Nisaa itti aanse, ni xumure jedhe. Suuraa Aala Cimraan itti aanse, ni xumure jedhe. Wanni bakka tanatti jiru, كلما مر بآية فيها رحمة سأل, qaraatii isaa tana keessa Nabi Muhammad yoo dhufu cufa aayaatni rahmanni isii keessa jirurra yoo dhufu, ayata rahmataa, waan rahmatarraa dubbatu. Aayaata waan jannatarraa dubbattu yoo irra dhufe, yaa Rabbii kiyya rahmata san anallee hir. Warra rahmata kan kee argaturraa yaa Rabbi na taasis jedha jedhe Nabi Muhammad sahaabdichi kun. Yookan yoo aayaata azaabaa takkarra dhufe, duuba azaaba jahannabirraa maganfata Nabi Muhammad jedhe. Waan azaabaa waan haasawu, waan hayaata warra azaabarraa waan dubbaturra yoo dhufe, yaa Rabbi irraa na tiksi, yaa Rabbi jahannam jalaa na baasi jedhee du'aa'ii bakka ayaata azaabattillee akka Rabbi jalaa isa baasu kadhata jedhee Hudheyfan kun nuu hime. Duuba obbolowwan, ma'anaa yoo baratuuf jala deemnee ayaata rahmatarra dhufne rahmata haa kadhannu. Yoo ifuma lafzii qaraanu aayaata rahmatarra yoo dhufne, yaa Rabbi qooda rahmata kanaa warra argaturraa nu taasis haa jennu. Warra azaabarraa tikfamurraa Rabbi nu taasis haa jennu. Sunnaa Nabi Muhammadirraa dhufte kun obboloowwanii adaba. Adaba. Baratu'uuf deemna. Yoo duraan hiikkoo hin beekinillee hiikkoo baratu'uuf deemna. Hiikkoo barannu tanatti nuuf gala, bakka aayaanni rahmataa keessa jiru in baranna. Aayaanni azaabaa bakka keessa jirullee hiikkoo irratti baratu'uuf taana. Du'aa'ii yeroo Qur'aana qaraanu haa jabeessinu. Na kadhaa isin gabroonni, qeebaltiin anarra jirti jedhee Rabbiin ifirra kaaye. Dalagaan teenna isa kadhatu, qeebaltiin ta Rabbiin owwaatinsi Rabbirra jirti. Rabbiin kadhaa teenna cufaa nuu haa owwaatu. Duuba akkasuma eega bakka aayaata rahmataatiif azaabaa maratti Rabbii keennarraa ka maganfannu taate, akkam mee akkam jechuufaa jedhanii hadiifni tokko tokko lafa jira. Duuba alaysa Allaahu biahkamil haakimiina suuraatiin tana keessatti yoo isii tana Rasuulli xumuru, balaa wa ana calaa dhaalika mina shaahidiin akkana jedha Rasuulli keenna jechatu jira. Alaysa dhaalika biqaadirin calaa an yuhyiya almawta bakka jettu faarra yoo dhufu, subhaanaka Allaahumma balaa, subhaanaka, Rabbii keenna ati qulqulloofte, Allaahumma yaa Allah, bala ati dandayuu dhabu'uumi, ni dandeetta, kuunno du'aa tokko jiraachisurran ni dandeetta jechoota akkanaa fa'a jedha Nabi Muhammad. Jechoota akkanaa fa'a, sabbihisma rabbika al'a'laa, subhaana rabbiya al'a'laa, jechoota akkanaa fa'a Nabi Muhammad fayyadamaya. Duuba yoo Qur'aanarra dhufan jechoota bakka akkanallee yoo gayan, ta rahmataatiif ta azaabaa qofaami, jechoota akkanarrallee yoo dhufanii Rabbiif waan inni handhurfate san galata galchu'ufitu nurra jira. Galata galchu'ufin nurra jira. Duuba Qur'aana yeroon qara'an ammallee yeroo gammachuu qaban, nashaata qaban qara'an. Yaa nama hiikkoo Qur'aanaa jala deemuu feetu obboleessaf obboleetti, yaa nama ammallee alfaaza qubeewwan Qur'aanaa dubbisee Rabbiin gabbaruu fedhu, yeroo nashaaxa qabdurra taasifadhu. Yeroo keessafuu ganama salaata subhii salaatte booda, Rasuulli Rabbi barakaa haa godhu ummata kiyya ganama isaanii keessatti jedhe. Yeroo Rasuulli du'aa'ii godhe, yeroo barakaan keessa jiru, ummata kiyyaaf Rabbi barakaa haa godhu ganama isaanii keessatti jedhe Nabi Muhammad. Yeroo barakaan jirtu obbolowwan Islaamaa, yeroo nashaaxa qabdan san abbaan lafzii Qur'aanaa qara'uu fedhuuf ka hiikkoo jala deemuu fedhus yeroo sani jala deema. Waan dhageettanii ma'anaa hiikkoo isaa barattan yeroo san irra deddeebi'adha. Lafzii isaati fi ma'anaa isallee yeroo barakaan keessa jirtu, yeroo gammachuu nashaaxa qaban, yeroo dadhabaniimi. Yeroo ammallee dadhabanii mugaatiin nama jirtuun qara'an Qur'aana obbolowwan Islaamaa. Hadiisa Muslim keessatti Abbaa Hureyra irraa odeeffame, anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam idhaa qaama ahadukum min alleyli, yoo namni tokko halkanirraa dammaqe, Fasta'jama alqur'aanu calaa lisaanihi, qur'aanni arraba isarratti ulfaate. Dadhabbit itti jira, mugaatit itti jira. Yoo qur'aanni arraba keetirra si ulfaate, falaa yadri maa yaquulu, waan jedhu yoo hin beekne haa hirriiba gad deebi'uu jenne Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Maalifi? Qalbii dagattuu taate, qalbii dadhabduu taate, Rabbiin ibaadaa irraa hin qeebalu. Yeroo nashaaxaa fedha. Nama tokko ka nashaaxa haasawa ati haasoftuu nashaaxan sirraa dhageeffatu waa haasawuu feeta. Nama tokko ka hajaa irraa feetu ka nashaaxan hajaa san sii godhu si gammada'aa feeta. Rabbal aalamiinni maalayya obboloowwan ta'u. Sihii gammachuu qabu, sihii mirqaana qabu, sihii qalbiin tantee faraaga raawwatiinsa qabdu, yeroo akkasii akka ati qur'aana kana qaraatee Rabbiin zakkartu, yeroo akkasii akka ati qur'aana kana qaraatee ma'anaa isaa barattu shari'aan sirraa feeti naamusa qur'aanarra. Duuba obboloowwan, qaraatii qur'aana irratti haa jabaannu. Qur'aanallee yoo dandeennee haa khattamnu, khatmii qur'aanaa awwalarraa fuunee hanga aakiratti haa xumurru obboloowwan islaamaa. Ramadaana qofa keessa hin qara'amu qur'aan. Ramadaana qofa keessa Rabbiin hin gabbaramu qur'aan. Ramadaanni ji'a keessatti ibaadaa wayyeeffatan malee ji'a ibaadaan qofti isa keessa godhamtuumi. Waan durirra ka wayyeeffatan itti jajjabaatan. Duuba qur'aana qara'anii xumuruu barbaachisaa sunnaa nabi Muhammad irra. Iqra'u al-qur'aana fi 40, hadiisa imaamni Tirmiiziin odeesse ka darajaan isaa hasani, ka imaamni Albaanilleen sahiha jaami'i keessatti hadiisa kana sahihallee jedheen. Qur'aana yoo akkam irra turtan qara'aa xumuraa bultii 40 keessatti jedha nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Yoo irra turte, yoo qur'aana kana diqqo diqqoon qara'ee irra tura ka jettu taate, obboleessaaf obboleetti achi bira akkan dabarsineya 40 kanatti xumuruu qaba. Mee ifaa laallu, naafsi qur'aan hagamit xumuruu jirra? Ramadaana malee fuunee qara'aa jirra moo ramadaana sanuu xumura'aa jirra? Sunnaan nabi Muhammad silaa akki nu barsiifte adabni qur'aanaa bultii 40tti yeroo takka xumuramu. Yeroo takka xumuramu yaalii haa goonu. Akkana jechuun guyyatti juza takkaa gadi qaraana jechuu. Yoo juza takkuma takkaanuu qaraane 30 xumurra. Yoo ammoo juza takkaa gadi hanga sumuna jahaa qaraane bultii 40tti xumurra jechuun sunnaan irra namni qur'aana kana dhibeessee rincisiisee bultii 40 shari'aan nuu kenniti. Duuba obboloowwan, haa jabaannu, qur'aana irratti fuula haa deebinu, qur'aana qaraanee Rabbiin haa gabbarru, Rabbiif jechallee haa goonu. Ammoo qur'aana bultii 3 gadi keessatti fixuun dhoorga. Bultii 3 gad, guyyaa 2tti, guyyaa 1tti aadaa godhatanii fixuun dhoowwa. Yoo aadaan godhatin ammoo akka guyyaa kamajaa qabuu, halkan kamajaa qabduu akka ramadaanaa keessatti xumuruu womaa hin qabu. Aadaa godhatanii guyyaa 3 gaditti qur'aana xumuruun dhoorgaa. Namni sun hin qaraane, womaa irraa hin baranne, tadabbura wahii hin godhu jedhe nabi Muhammad. Guyyaa 3 gadi dhoorgaa aadaa godhatuun. Ammoo guyyaa tokko tokko ka guyyaa ulfinna qabu akka guyyaa arafaa fa yoo tokkicha saniif fixe homaa hin qabu. Akka leeylatul qadri keessa akka jeelamuu fa homaa hin qabu. Ammoo aadaa godhatanii fixuun 3 gaditti dhoorgaa. Namni irra qur'aana tursiise bultii 40 xumuruu qabna. Lafzii isas Rabbi nuu haa laaffisu, ma'anaa isas Rabbiin nuu haa laaffisu. Darsii itti aantu keessa yoo Rabbi jedhe hiikkoo qur'aanatiin walitti deebina. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaya Rabbiitiin rahmanni Rabbii bakka jirtani isinirratti haa jiraatu. Obboloowwan, inshaa Allahu darsii lammataatti Rabbi wal nu haa garsiisu waliin jenna inshaa Allah.